Walaloo haadhaa fi abbaa. Harmee koo deessee koo umurii dheeraa naaf jiraadhu hamaan si hin argiin harmee koo deessee koo hamaan si hin argiin harmee koo deessee koo. Ji'a 9 guutuu garaatti na baattee gaafa guyyaan gahuu ciniinsuun na deesse gaafa guyyaan gahuu ciniinsuun na deesse. Gaafa guyyaan gahuu harkattis na baattee fincaaniif sakaaraa koo anarraa miiccitee dadhabee soon jedhiin kan na guddifatte harmee koo deessee koo guddaa galatoomi harmee koo deessee koo guddaa galatoomi. Ofii kee beeloftee mudhii kee hidhattee anaaf kan laattu osoo fi beeloftu ofii kee dadhabaa anaaf kan dhamaatu yeroo mijataaf yeroo mijanne keessa teessee kan anaaf dhiphattu yoon si biraa deemu maal taate jettee kan garaan kee naaf raafamu hamman galutti kan ala ilaaltu garaan kee sin ciisu hamma dhala kee ija kee argitutti garaan kee sin ciisu hamma dhala kee ija kee argitutti. Yoo nyaattu yoo raftu boqonnaan argattu hamma dhala kee ija kee argitutti ofii kee daartee anaan natti uwwiste qaawwa kee dhiistee qaawwa koo duuchite harmee guyyaa rakkoo harmee guyyaa bal'oo yoo nyaattu yoo raftu waa'ee koo kan yaaddu. Yoon boohu yoon gaddu maal taate dhala koo jettee kan na gaafattu hiriyaa koo na qixxeessuuf kan natti dadhabde bu'aa ba'ii baay'ee kan na faana buute harmee koo deessee koo guddaa galatoomi harmee koo deessee koo guddaa galatoomi. Ofii kee beeloftee anaan beela oolchite ofii kee daartee anaan natti uwwiste ofii kee dhukkubsattee anaan na yaallatte ofii kee cabdee anaan caba oolchite ofii kee jaamtee anaan ija bante oolmaan haadha ofii kanaan hin xumuru hamma dandeettii koo gabaabseen sin ibse. Abbaa koo abbaa guddisaa atis natti dadhabdee kan na guddiste waaqaa gaditti atis kan na gargaarte gocha abbummaa kee kan natti mul'iste rakkina hundumaaf bal'ina hundumaa keessa teessee kan na gargaarte. Dafqa kee cobsitee atis kan na guddifatte aduu fi qorra rooba ho'a osoon jedhiin hojjettee kan na gargaarte waaqaa gaditti otoo nan nuffiin kan na guddifatte abbaa koo abbaa guddisaa guddaa galatoomi abbaa koo abbaa guddisaa guddaa galatoomi umurii dheeraa naaf jiraadhu. Lama taatanii hojjettanii kan na gargaartanii rakkoo hundumaa keessa teessanii kan na guddifattanii ofiif beeloftanii anaaf laattanii ofii daartanii anaan natti uwwistanii kan na gargaartanii umurii dheeraa naaf jiraadhaa haadha fi abbaa koo. Oolmaan keessan baay'eedhaa kanaan hin xumuru haadha fi abbaa ofii kan kunuunfatanii haadha fi abbaa ofii kan kunuunfatanii. Egaa yaa haadha koo atis yaa guddisee abbaa koo yoon taa'u yoon ka'u waa'ee keessan yaada ani dhalli keessan gatii keessan waan ofirraa hin baasne fi kanaaf yeroo hundaa quuqama garaan koo kanaaf yeroo hundaa quuqama garaan koo. Jireenya injifachuuf xiqqoo sinirraa fagaadhe karaatu fagaate malee garaan koo hin fagaanne garaan koo si yaaduun dhiisne yeroo hundumaayyuu fuula koo dura dhaabbattu galgalaaf ganamaa yeroo hundumaayyuu waa'ee keessan yaada ani dhalli keessan hamma wal arginutti nagaan naaf jiraadhaa umuriis naaf dheeradhaa abbaa fi haadha koo ijji nagaa wal nu haa argu ana dhala keessan seenaan abbaa fi haadhaa kanaan hin xumuru hamma dandeettii koo gabaabseen sin ibse guddaa galatoomaa haadha fi abbaa koo guddaa galatoomaa haadha fi abbaa koo sinaa ga'uu dhaamsi koo galaana qaxxaamuree tulluurras qaariyee lafaaf bakka jirtanitti nagaan naaf jiraadhaa umuriis naaf dheeradhaa waggaa 1000 naaf jiraadhaa haadha fi abbaa koo guddaa galatoomaa haadha fi abbaa koo guddaa galatoomaa ana dhala keessan nagaan naaf jiraadhaa bakka jirtanitti.